Kun ibsa saba Oromoodhaati. Afaan lamaan. Jalqabatti Afaan Oromootiin, itti aansee Afaan Arabaatiin. Oromtichi ilmaan meeqa dhale? Deebii, Ilmaan 2, Bareentoo fi Booranaadha. Ilmaan Oromoodhaa kan ifii dhalee, Bareentoo Booranaadha yooniin sii galee. Ilmaan Oromoodhaa kan ifii dhalee, Bareentoo Booranaadha yooniin sii galee. Ilmaan Bareentoo meeqa? Deebii, Shani. Xummugga 1, Morowwa 2, Karrayyu 3, Humbanna 4, Qallo 5. Jara shanan kana kan Sheek Bakrii Sabaloo walaloo keessatti dubbate. Eessa badee dhabamee dilli Bareento dhale, Ummanni koo mul'atee bakkatti baay'lamanii. Eessa badee dhabamee dilli Bareento dhale, Ummanni koo mul'atee bakkatti baay'lamanii. Ilmaan Bareentootii shanii xummuggaa, Morowwaa Karrayyuu Humbannaa yaa gurbaa. Ilmaan Bareentootii shanii xummuggaa, Morowwaa Karrayyuu Humbannaa yaa gurbaa. Shaneessaan qalloo jabaadhuu baradhu, yoo dursiiddan bahiin arraddaan baafadhu. Ilmaan Booranaadhaa meeqa? 11, Garrii 1, Gariira 2, Sidaamoo 3, Naayiroobii 4, Daacee ykn Wallo 5, Callabba 6, Wallagga 7, Goofaa 8, Goree 9, Arii 10 ykn Arrii Gurraa 11. Ilmaan Booranaadhaa 11 barii, garrii gariidhaa Sidaamoorra gorii. Ilmaan Booranaa 11 barii, garrii gariidhaa Sidaamoorra gorii. Naayiroobii fi Walloo Callabbaa Wallaggaa, Goofaa fi Goreedhaa Arriidhaa Gurraadhaa. Ilmaan Qalloo Bareentoo meeqa? Afuri. Daga 1, Ala 2, Baabbile 3, Oborraa afran kana. Ilmaan Qalloo afur yooniif si galee, Dagaalaa Oborra ammas Baabbilee. Ilmaan Qalloo afur yooniif si galee, Dagaalaa Oborra ammas Baabbilee. Afran kana afran Qallootti beeki, ka biraatti hin dabraa fedheef na eegi. Irra deebi'ee Afaan Arabaatti. Kam awlaadu Oromoo? Aljawaabu ithnaani Bareento wa Boorana. أقول نادما رجزا مستفعل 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 فهاك نظما لطيفا يا سائلي أنشأ به الأرم والقبائل أولاده من ثلبه اثنان ففذ ما تكون على الإرفان. Bareento thumma Booranaa ukhayyaa kattummi maal adadu ismaa binniyya. Bareento thumma Booranaa ukhayyaa kattummi maal adadu ismaa binniyya. Kam awlaadu Bareento bni Oromoo? Aljawaabu khamsa. Xumuggaa, Omorowwaa, Karrayyuu, Humbanna, Qallo, haadhihi alkhamsa. Awlaadu khamsatu yaa safiyyu, Xumugga thumma Morowwaa Karrayyuu, thumma Humbanna Qallo yaa rajulu, kattummi maal adadu isma aqilu. Kam awlaadu Booranaa bni Oromoo? Aljawaabu ihdaa ashara. Gurraa, Gariiraa, Sidaamoo, Naayiroobii, Idaacee, Callabba, Wallagga, Goofaa, Goree, Arrii, Gurraa, haadhihi al-ihdaa ashara. Liboranaa adaa shaar habiibii Liboranaa adaa shaar habiibii Garrii gariiraa Sidaamoo Naayiroobii Daacee Callabba Wallagga Goofaa Waguree Ashir bi arri laa takuun kalbakari Wawaahiduun gurra akii yaabna Orom هذا ما قال قوم والله أعلم وعد قوم ولو يا أخانا مكان داعي فبد ما أتانا فسأل العارفين الحاكمين أنسابنا من الأوروميين لكي تكون علام الأنساب محقق الشعوب يا أبابي. كم أولاد قلوا بن برينتو بن أورمو؟ الجواب 4. Daga، Ala، Baabbile، Oborra، هذه الأربعة. أقول ناجما مستفعل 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 مستفعل. اذكروا أولادك الله أخانا، اذكروا أولادك الله أخانا، أندم الكل فخذ بيانا. أولاده أربعة دقالا، فعرف الفل تكون فعلا. أولاده أربعة دقالا، فعرف الكل تكون فعلا. بابل يا أخانا ثم برا، فأفد الكل تكون حرا. هذه الأربعة سمي بأربع قلو، اقرأ يا فتى على وزن ولو. هذا بيان لحدود أوروميا التي هي بلاد أورومو باللغة العربية. Kuni beeksisa biyya Oromoodha, Oromiyaa jedhamtu afaan Arabaatiin kana. أوروميا حدودها كما يلي، أوروميا حدودها كما يلي، على جواب سائل من جاهلي. جنوبا كينيا وشرقا صومالي، وغربا السودان سايف عقلي، إلى جيبوتي من شمال الشرق، إلى تكراي وغندرين بالغرب. إثيوبيا اسم تكراي وغندري فقط يا صاحبي هذا فحرري. وما إثيوبيا الأصل فلتعلمي، لا تعمم أوروميا بالعلمي. وما إثيوبيا الأصل فلتعلمي، لا تغطي أوروميا بالعلمي. أوروميا اسم بلاد أورومو، كما مضت حدودها فلتعلموا. هذه بلادنا قوموا يا أورومو، حرروها حرروها لا تناموا. ومن يقوم بالجهاد عنا إذا نمنا عن واجب وأملنا. وجاهدوا يا قوم حتى تغنموا، وقاتلوا الأحباش كيما يسلموا. وجاهدوا يا قوم حتى تغنموا، وقاتلوا النصارى كيما يسلموا، وقاتلوا النصارى كيما يسلموا.